Kabajamtoota daawwattoota keenyaa mammoo garoo duulee bal'inaan qabannetti ceena. Aanaa Baateetti waajjirri nageenyaa fi tika uummataa Aanaa Baatee dhaadannoo nageenyi waloo guddina waliif jedhuun walitti dhufeenya hawaasummaa Aanaa Baatee fi hollaa Affaar gidduu jiru cimsuuf waltajjii marii geggeessuu beeksise. Odeeffannoo kominikeeshiniin Aanaa Baatee nuuf ergee haala taanuun qindeessiniirra daawwannee walitti deebina. Aanaa Baateetti waajjirri nageenyaa fi tika uummataa Aanaa Baatee dhaadannoo nageenyi waloo guddina waliif jedhuun walitti dhufeenya hawaasummaa Aanaa Baatee fi gandoota hollaa Affaar gidduu jiru cimsuuf koreewwan nagaa dubartootaa, abbootii amantaa fi qooda fudhattoota Aanaa Baatee fi gandoota hollaa Affaar irraa dhufan waliin waltajjiin marii geggeeffame. Hirmaattonni marii kana irratti argaman akka jedhanitti hariiroon obbolaawwan lamaan gidduutti kanaan dura ture akka deebi'uuf cimsanii hojjechuun barbaachisaa ta'uu dubbatanii namni akka fedhii isaa bobba'ee galuuf nageenyi waan hundaaf barbaachisaa akka ta'e heeraniiru. Jaalalli duraan ture suni akka baay'atee dhufu cimsaa deemuu barbaannaan jedha. Ammas immoo kan Affaar keessa deemachuu barbaadus kan Orma kee dhufuu barbaadus jaalala uumaatuma itti fufnaan jedha inshaallah. ሰላም ለሁሉም ጥሩ ነው፣ ለአፋርም ጥሩ ነው። Nageenyi waan hundaaf gaariidha. Affaaris ta'ee Oromoofis gaariidha. Nagaa wanti fakkaate hin jiru. Namni akka garaa isaa bahee gala. Namni akka garaa isaa gabaa isaa daldalatee gala. Mariin kun baay'ee gaariidha. Baay'ee namatti tola. በጣም ጥሩ ነው የዛሬው ስብሰባ፣ በጣም ደስ ያለ ስብሰባ ነው። ከናፉ ዱጉማ ሀማራ አደዋን በሐሜፍ አማ ወለት ዲየመሜራ ነጌው ማንጅራ ኢሳንስ ቡኡ ጀመረኒረን ጀቹ ነጎ ገበያ ደሰሰን አማ መከማ ጅራ nuyi simmoo namni keenya simmoo makama ideemaa jira amma kusralee ideemaa jiran ijoolleen keenya horii sitti makatanii wajjinis oolanii fagalu jira. Isa sila shaaqalaa jirru san amma waa shaaqalaa jiru. Warra abbaa gaarootaatti walitti isaan fide malkaarra ta'aniiti urga gaafis warri abbaa gaarootaa sun walitti isaan fidanii hammammaa ibboleenya namtaanii wajjin jirra jiru. Itti aanaa itti gaafatamaa waajjira nageenyaa fi tika uummataa Aanaa Baatee obbo Fiqaaduu Baarrakee obbolaawwan lamaan gidduutti tokkummaa cimsuuf gandoota hollaa Affaar naannoo burqaa jiran waamuun Aanaa Baateetti marii akka geggeessan ibsuun marii geggeessaniinis nageenya gara fuulduraaf tokkummaaf gandoota hunda hollaa Affaar ta'an irratti nageenya jiru itti fufsiisuunii fi nageenya waloo fiduun hawaasni gara lamaaniin jiru hariiroo qaban akka itti fufsiisan akka barbaadan dubbataniiru. በሁለቱ የማህበረሰብ አቀፍ መድረክ ውይይት ነበረ አጎራባች ቀበሌዎች ጋር። ስለዚህ ይሄ ምክክር የጋራ ሰላም hawaasa lamaan gidduutti waltajjii marii gandoota ollaa waliin qabna turre. Marii kanaanis nageenya waliinii, waliin jireenya waliinii itti fufsiisuu gandoota ollaa naannawaa burqaa jiran waamuudhaan Aanaa Baateetti waltajjii marii waliin gaggeessinee jirra. Mariin kun immoo gara fuulduraaf nageenya, tokkummaa fi guddina kan nu fidu waan ta'eef gandoota ollaa ta'an hunda waliin nageenya itti fufsiisuun nageenya waliinii fiduun yeroo biraa immoo walii isaanii akka mari'atan taasisuuf hawaasni waliin jireenya isaa akka itti fufsiisu ni barbaanna. ማህበረሰቡ እርስ በራስ እንዲካሄድና የነበረውን አብሮነት እንዲያስቀጥል እንፈልጋለን።